sababeeffachuun uummata nagaa hidhuu fi dararuun haa dhaabbatu. Piippiin shororkeessaadha. Piippiin shororkeessaadha. Nafxanyaan diina Oromooti. Haqni abbaa biyyummaa haa murtaa'u. Oromoon qe'ee fi qabeenya isaarraa buqqa'uun haa dhaabbatu. Oromoon abbaa biyyaati. Oromoon abbaa nagayaati. Oromoon abbaa jaalalaati. Oromoon abbaa tokkummaati. Oromoon abbaa biyyaati. Oromiyaan biyya gootaati. Oromiyaan lafee goototaatiin ijaaramte. Oromiyaan lubbuu uummata Piippiitiin, lubbuu mootummaa Piippiitiin hin diigamte. Osoo Oromiyaan hin ijaaramne Itoophiyaan hin ijaaramtu. Osoo Oromiyaan hin ijaaramne Itoophiyaan hin ijaaramtu. Osoo hin bilisoomne badhaadhina jennee dhiiga goototaa lafee abbootii keenyaa irraan tarkaanfannu. Imaanaa sabaa hin nyaannu. Imaanaa abbootii keenyaa dabarsinee alagaadhaaf hin kenninu. Haqa Oromoo, haqa Oromiyaa, nuti qeerroon abdiin biyyaa ni mormina. Qaroon sabaa ajjeesuun yakka haa dhaabbatu. Qeerroo Oromoo lubbuudhaan dararuun haa dhaabbatu. Yakkoota Piippiin uummatarraan gahaa jirtu. Kana akka nurraa dhaabbatu ni iyyanna. Biyya teenya irratti hiree murteeffannaa saba keenyaa ni murteeffanna. Mirga abbaa biyyummaa dirqama keenyaan gahee barbaachisu baanee ni mormina. Wareegamuufis wanni duuba nu deebisu akka illeenuu hin jirtu. Piippiidhaa fi faannoof hin jilbiifannu. Gumaa gootota keenyaa, haqa saba keenyaa, dhugaa uummata keenyaa.